Waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Itoophiyaatti Sinodoosiin Giddugala Itoophiyaa dhimma nageenyaa irratti abbootii amantaa waliin marii gaggeessite. Sagantaa marii dhaabbilee amantaa irratti bakka bu'oonni dhaabbilee amantaa qaamolee hawaasaa fi mootummaarraa bakka bu'an hirmaataniiru. Waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Itoophiyaatti Sinodoosii Giddugala Itoophiyaatti qindeessaan piroojeektii Jisraa Lubataa Addalaa Xilaa'uun kaayyoon sagantaa waa sadii nageenyi keessoo dhaabbilee amantaatti akka cimu taasisu, nageenya gidduu dhaabbilee amantaa fooyyessuu fi mootummaa fi dhaabbilee amantaa gidduu hariiroo jiruu cimsuu ta'uu kaasan. Egaan mariin kun waan inni barbaachisee fi Jisraan yaa'u dhimma nageenyaati. Dhaabbileen amantaadhaaf kan qindaa'edha. Dhaabbilee amantaa gara 7 biyya keenya keessatti. Inni kun immoo maali karoora kaayyoo 3 qaba. Tokkoffaan nageenya keessoo mana amantaa mana isaa keessatti rakkina jiru hundumaa attamittiin akka inni tasgabbeessuun irra jiru nagaa buusuu akka qabudha. Lammataa immoo walii wajjin mana amantaa tokko wajjin attamittiin nagaa buusuutu irra jira, nagaa eeguu qaba. Sadaffaa immoo akkuma biyyaattiyyuu mootummaa wajjin biyya kana keessatti nagaa buusuun irraa barbaachisaa kan jedhurraan kan dhaabatedha. Sagantaa marii nageenyaa kanarratti argamuun yaada ka'umsaa fi nageenya irratti ibsa bal'aa kan kennan waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Itoophiyaa Sinodoosii Giddugala Itoophiyaatti bulchiinsi ijaarsa nageenyaa Dr. Qananii Jibaat nageenya waa hundatti bu'uura ta'e kana lafa qabsiisuuf tokko namaa fi dhaabbilee amantii irraa waa guddaatu eegama hirmaannaa waliin gaafataanis dubbatan. Egaa hunda dura waa'een nagaa gune hiikamsaa yoo fudhattu nageenyi waa hundaa olidha. Gatiin nagaayyuu kana jette kan madaaltu kin keessumetti qarshiidhaan hin bitamu yookiin waan hin biraa miti. Gatiin nagaa lubbuudha jette inni keessaa. Lubbuudha yoo jettu fakkeenyaaf qaama oksijiinii wajjin illee madaalanii kaasaniiru. Oksijiiniidhaaf sekandiif daqiiqaaf yoo sirraa dhaabbatte maal akka ta'uu dandeessu ibsaniiru. Akkuma beektan garaagaraa jedhan nageenyi karaa hundaadhaan dursuu kan qabamudha. Waan hojjennu hundaan nageenyaa dursuu qabna. Sagantichatti hirmaachuun yaada kan qoodan waajjira bulchiinsaaf nageenyaa godina Shawaa Bahaatti qindeessaa hojii dhimmoota amantaa fi amantii obbo Tasfaayee Xaasaachoo mootummaan nageenya fiduuf kutannoo olaanaan kan hojjetu ta'uu himan. Nageenyi ka waliigala nageenya malee oolanii galuun hin danda'amu. Misoomni biyyi keenya jalqabde akkuma godina keenyattu kanaan dura rakkoo nageenya hedduu ture. Rakkoolee nagaa kanammoo kutaan hawaasa adda addaaf abbootiin amantaa, abbootiin gadaa akkasumas haadha siinqee fi uummanni bal'aan hojii bal'aa hojjeteen nageenyi keenya yeroo kaanirraa baay'ee fooyya'ee fi jijjiirama guddaa qaba waan ta'eef dinagdee yookiin immoo misooma ariifataa ta'e fiduudhaaf nageenyi hundaa ol waan ta'eef kanarratti qaamni kamiyyuu irratti hojjechuu kan qabuu fi dhaabbileen amantaallee as keessa gahee qabu. Hirmaattonni sagantaa yaada raadiyoo EBS'if qoodaniin nageenya waaqa biraa bilisaan arganne akka amantaa keenyaatti haa tikfannuun dhaamsa dabarsan. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nageenya kan na barbaadu gara kottaa dhufu kan gaafa jedhu maali nageenya immoo jaalalarraa adda baasnee kan ilaallu miti nageenya. Waan biraarraa waan hundarraa nageenya jiraannaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jira, nageenya jiraannaan jaalalli jira, nageenya jiraannaan nagaan ba'anii nagaan galuun jira. Kana waan ta'eef nageenya gaafa jennu utubaa amantaa keenya akka utubaa amantaa keenya waan fudhannu waan ta'eef nageenya yeroo kana nageenya nu barbaachisa, yeroo kana immoo nageenya nu barbaachisu kan jedhu hin jiru. Yeroo hundaa nageenya nu barbaachisa. Ganamas, galgalas, halkanis, guyyaas nama hundaaf nageenya. Inkaan namaaf miti warra daggala jiran warra bineensaafis nageenya barbaachisaadha. Nageenya jechuun dursa gartanii waa hunda caalaa ilma namaatiif dhugaatii caalaa nyaata caalaa wanni hajamsiisu nagaa. Garuu nageenyi kun wanni eegalamu mataa abbaatirraa yoo abbaan nagaa ta'e gartanii nageenyi illee argama. Eenyu wajjin gartanii maatii kiyya wajjin haadha warra kiyyaa ilmaan kiyyarraa jalqabee nageenyi gartanii dirqama. Leenjiin keenya har'aa kun kan akka ilaalamu akka amantaatiin addaan qoodama oduun ta'in akka lammummaaf akka sabummaatitti walumaan taane leenjii kana leenjifne akka sagalee waaqayyootittis akka quraanaatittis ilaallee tokkummaa keenyan akka wal gargaarru akka nagee irratti immoo nageenyi keenya kun gaarii ta'u kana jedha.